Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan dhaggeeffattoota, hordoftoota kabajamoo? Waan waadaa isinii galeessan amma immoo viidiyoo qabatamaatiin dalagee isinii gadhiisuuf dhufee istiidiyoo tiyyatti argama. Maarree, viidiyoo keenya fuula FB kiyyaa Fu'aad GP barreeffama asirratti argitan kan follow godha. Itti deebi YouTube kiyya Yabsaanaa Tube ka jedhu liinkii asirra kaahaa, subscribe godha. Bira darbaa, uummata akka isirraan du'anii viidiyoodhaan dalayin ammoo anaa kanaan illee maasha Allah jedhana bira dabra. Yaa kaa uma isin fayyada asirratti gad isinii dhiisa isiniin jedha. Amma kallattiidhumaan gara viidiyoo qabannee dhufneetitti tarraa akkaataa itti qorra ofirra dhorkitan isiniif dalagee jira. Viidiyoodhaan jira. Deemaatii daawwadha. Viidiyoo kanatti aanu agartanii na faana tura. Yeah. So seductive. I take you to the candy shop. Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan dhaggeeffattoota, hordoftoota fuula FB kiyyaa Fu'aad GP jalatti argamtanii fi fuula Facebook, YouTube kiyyaa Yabsaanaa Tube jalatti argamtan? Nageenyi koo bakkuma jirtanitti isin qabu isiniin jecha, har'aan tanas qophii addaa qabadhee dhufee jira. Haga dhuma qophii keenyatti nu faana turan affeerraa keenya. Maarree, akkuma fuula FB kiyyaa irratti barreesseen ture, akkaataa itti qorra baranaa jalaa itti baanu siistama wahii hojjedheen ture. Siistama san gara dirreetti fidee isin kallattiin isin agarsiisee qorra jala isin baraaruu barbaada. Keessattuu ijoolleen baadiyaa keessa jirtan, ijoolleen magaalaa keessa jirtanis, maatii yookaan haadha manaa hin qabnee fi warri qabdanis iddoo dalagaatti akka itti fayyadamtan abdiin qaba. Akkuma beekamu wanni hin danda'amne hin jiru. Anas durallee waan akkanaa kana dubbadha. Waan dandeenyu waan akkanaa godhuu hin danda'u. Naamni waan akkanaa ofirra dhiisa. Wanni hin danda'amne takka hin jiru. Ati itti yaaddee hojjennaan wanni hundi hin danda'ama. Saalaadha. Kanaafiyyuu mee waan san isin agarsiisa, na faana turtan jechuudha. Jalqaba harka keessan akkas sirriitti walirra riidan. Sirriitti walirra riidanii, walirra riidanii eegu harki isin ho'ee jedhu, harki wayita akkana walirra riidanii jedhu isin ho'aa. Yeroo inni ho'ee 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 jedhu kunoo ibidda baasaa jechuudha. Argaa jirtan, kunoo ibidda baasaa. Ibidda kana kalaas, ibidda kana ho'ifattan. Amma hin ho'ifattanii kara feetanitti ho'ifattan jechuudha. Waan takka rakkoo simple, wannummaan hin danda'amne hin jiru. Wayita dhaamsu akka dhaamsa kalaas. Wanni takka addunyaan bir abboo bar ajaa'ibaa bir wanni hundi kun ola sahlaadha akkanatti. Kana ho'ifatta jechuu kalaas. Waan takka wanni inni si godhu takka illee hin jiru. Waa takka. Fake, bro. Fake. This is not true fire. Put your mind first back. Okay? Akkasii wata akka naman godhuu kun akkanuma itti fayyadamtanii hin dhaama jechuudha. شوفوا يا جماعة، شوفوا، harki qullaa'umaan qabu. Bis fayyadama akkanatti wanta qorraa waliin agartan. Akkasii. Kophaa kiyyaa mana ciisee ammas ammas deddeebisee otoon si yaadu ani hirriban dhabee halkan na dheerate dafee kan si argu naaf jecha gabaabate.